naan hin jedhin hin qabdan. An baar tokkichaan jaaladhe. Tajaajila jala jirtu. Isaa ittiin lolti waa isa jaalattus hin beekan. Tajaajila jala hin jirre bira hin jirre isaa ittiin lolti. Sabahar horofa irraa tolfatte moo fatiyaa tana uumaa rabbiiti isiin tun. Eega xumurame. Kalas jaartiin tee lilluma eega xumurte. Akkam jaartiin tee? Jaartiin tee lilli fatiyaa gubii gatti irraanfadhi fatiyaa. Atoo. An jarteeti miti arra booda. Hii. Eh, kalas. Jaartii teeti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota keenya. Akkam nagaa fayyaadha walitti dachaan irraan kana. Waa'een bahar haalaan dubbi'eeti. Waa'een bahar haalaan mataan dubbiseera. Dubbii dhugaa godhatee. Dubbii dhugaa godhatee jira. Miciyyoo dhugaadhaan nikaa godhatee jira. Akka gaafa mana fatiyaa galchu waliin ilaala. Akka mana fatiyaa ol galchu isiilleen kana jechaa jirti natti ol neexuu. Yoo isiin eeyxe anumaa bahaa jechaa jirti. Inninis oliin naqaa jechaa jira. Ni gartan waliin garra waa hundaa'u. Bahar duuba kararra hin jiru obboleeyyan kiyya. Hordoftoota keenya bahar kararra hin jiru. Gocha badaadha miti fatiyaa irratti oofaa jira. Gochi kun waan hin fakkaanne waan niis tahuun hin dandeenye jechuudha. Ilillii waan jettu dhageeffadhaa. Ammaan dura turtu turtu malee galmanumaan gaadha. Yaadni isii. Kunoo arra arkadhee naaf ililchaa jechisi arra arkadhee bahar naaf ililchaa jechuusi jechirra baatee arra gammachuu tiyya arra ililbeetii jettee haasofti jechuudha. Viidiyoo tana kunoo daawwadhaa waan isin jettu. Arra bahar arkadheetiti naaf ililchaa ililchaaf gaa warri kanaa gammaddus nu eertan ililchaaf kunoo dhageeffadhaa. Guyyaan ni yaadattan gaa guyyaan ni tura malee guyyaan tokko hin dhufuu hin oolu guyyaa san ililililili jettanii naa wajji ililchuu hin dagatinaa kaniin isiniin jee daawwattoota kiyya. Namitti arraan tana amma dura isii akkasitti waan sharxii kaachaa turteef yoo nan baarnee rumne jettee arra ol galchee isaan kana ol bira galchee akkam godhuu deema baara. Sa inumaa ganaadha naa ililchitan jette bahar heerumee ganaa ililchuu keessanii maal ililchina waan isaa astu dhageessan maal ililchina isiidhaaf ililchina jaarsa namaa heerumtee inumaa dhaadatti ajaa'iba tunis baar fuute akkatti fuutee fuu fatiyaa tana namarraa biraa dhabde miciyyoo tana eega nama biraa dhabdee akkana godhu jirtu waan sirraan fakkaanne godhaa jirta rabbiilleen itti si qaba waan akkanaa micoo miskiina kanarratti waan akkanaa oftee rabbiillee itti si qabu ta'a sii galaa kanaafuu adaraa mana fatiyaatti hin galchin alatti irraa galchi alatti danda'adhu jaartii ta'e fatiyaan isii dura hoomisha qabdi isii dura bikka kana jirti haadha ilmaan keetiiti isii qabeenya kana isii sojjoore manni kun kasiiti mana kana diddee isii irratti hin galchin tasiin jennu tana. Ati qoy ifiin bulta moo nama dhageessu nuun mee barta ketan. As. Mana kana galfadhi ililli. Ilmaan keessaa si guddistu. Numaan galchaa oba. Si ni galchitaami? Mana ayisan galcha sila. Ilmaan keessaa si guddistu. Sila ayisan galcha. Eh, Ati fatiyaa maal maal si fakkaate isaan? Waan akkanaa micoo matarra miskiina matarra guyyuu irratti deddeebi'aa ooluu akkasiin mana keettiin galchaa sirrattiin galchaa jettee waan feete haasa'u mee xiqqoo takka hin yaaddu ati. Laa fuute aluma dhaabbadhuun jaartii ta'e aluma dhaabbadhuun isiinis ilmoo namaati fatiyaanis fatiyaanis ilmoo namaati. Mee yaa obboleeyyan kiyya ammallee miciyyoon tun nama garaa gubuudhaaf bar waan ajaa'iba namatti taate nama garaa gubuuf asirra baatee waan agarte haasofti. Deebitee isa kana akka meeqaan itti maal jettee wanni kanaa kun irraan fakkaatu. Fatiyaa teenya atis rabbii si wajjii jira insha Allah waan takka hin taatu nuti sangeen deenyu si cinaa ni dhaabbanna garuu akka mana keetitti hin galchine bira dheyneetti isaa sagatti himne. Tilifoona arlee dawwalee na ilaan fuune ganama mutanaan ka akkamiis baharsa dubbiin tun akkamii jeetiin irratti jeetiin irratti dawwalee tilifoona illee na ilaan fuune. Tanumaafuu bahar kalaxa keessa jira hordoftoota keenya bahar kalaxa guddaa keessa jira maaltu waana godhaadha kun hundaa'u. Namni yoo fuudhu fedhe jaartii isaa itti himatee irraa gabbuusee fuudha. Yoo isiin hayyamteef garuu dhalaa dhalaa nagayaa dhalaa walii lama dhalaa nagayaa ta jaartii isaa haadha ilmaan isaa kabajju ta isa kabajju arraan tana ta jaartii haadha ilmaan isaatiin akkana jette isaa tolchu hin teessu asiin lafarra oofu teessi gaa isaa fedhe namuu waan facaafatee murataa jedhan rabbiin ammas jazaa ni deebi'a. Jaartii teetii. Jaarteeti miti. Nagaa ilmaan tana keessaa naa teessi yoo jette baar. Siifisuu qarqara kiyya beeyna. Siifisiini. Siifisuu qarqara kiyya beeyna. Hayi. Achumatti naa achitti. Muhammad dura deemnarraa manaa jetteen kabaja keetiif gabbaanaan baadiyyaa Anaas akkasii irraa seete. deema. Anaas irraa deema. Nama akkasii seete. Kana Namu waan facaafate murata rabbiinis jazaa ni deebi'a. Arra miskiintii tana hogguu waan akkanaa irratti oofee roorrisee akkasii micoon tun ol baatee inuma waan biraa naaf ililchuu teessanii guyyaan numa dhufaa guyyaan naa ililchuu teessan numa dhufaa jettee haasofteera. Ija teessanii galtan. Waan faradaa isinitti himuuf jechuu keenya. Tanumaafuu Bahar gocha kana tolcha jira moo badi jira? Hordoftoota keenya namuu koommantii alatti yoo kararra hin jiraanne kararra hin jirtu dhaabbu naan jaa koommantii alatti yookaanis kararra na kaa'a. Namni yoo as hin jiraannes yaadaan nama gargaaruu ni danda'a. Koommantii eessanis ilaalaatu jirra. Yaadaan nu gargaaruu dandeessan hordoftoota keenya. Yookiin karaarra hin jirtu birraa yookiin muktaar karaarra hin jirtu dhaabbu. Yookiin waan kana itti fufaatitii waan kana halli takka godhaa jaatti maaliif nutis cinaacha jallina keenya sirreeffachaa yaana siin jechuu isiniin jechuu kiyyaaf hordoftoota keenya arra bahaar waan namallee garaa guba waan bahar kana dhawaa ollee garaa nu gutee jira Isaa taatu waan akkanaa kanarra deebi'aa oola amma kunoo dhugaa godhatee jira akkuma jeetti abbaan kiyya saftii tana warra ilil dhaqeetiin nikaa godhu ta'a jee dhugaa godhatee jira tun waan irraa isin dhoosuun dhugaadha dhugaadha garuu fuudhe fuudhee mi fatiyaalleen akka mana kana natti hin finne jechaa jirtiin innilleen akka mana kana hin finne nutilleen itti himna manguddoollee itti himna. Ee biyya inni hin binne yookiin inni bichaan dhiiraa miti if kabaju mataa isaatiin if kabaje jaartii isaa fuudhe halaalatti haa jiraachifatu jaarsaa maaliif koo kan taate arra namittiin lafa nagayaa isii sharxii haatteef gaafa galte summii nyaachiftee fatiyaa ajjeesuu irraa hin deebitu yoo nuti haqa himneetti abbaan fedhu jibbu bahar dandeessaa koo dachii na jalaa mara Dhageessaa? Garuu dhufneetis haqa sitti himu teenya si dura dhaabbannee diddaa wal garraan dhaab isiinis ilmoo namaati. Mee obboleeyyan kiyya mee mee miciyyoon tun haasoftu laala. Sorry, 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 sorry. Dhiifama naa godhaan isinin jaha waan keeyri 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 takkaan na bachisee san heerumaan na deebisan malee Alhamdulillah Rabbil Alamin yaa Rabbi Alhamdulillah Alhamdulillah. Meegaa waan waliin arku jirru wanni kun waan waliin arku jirru baharra heera jirra kana baasaa jiraa jechuudha. Baasaa jiraa jechuudha. Namni hogguu si jaalate jiru si jaalatee sitti if kenne irra caffaruu jira. Tana irra caffaruu jira namni hogguu jaalatee Qalbuma siitu sitti if kanne irra caffaru jechuun jira. Rabbiin akkana je'e namni akkana ni jaalata Rabbiin ni jaalata kana nuu deebisi. Irra caffaraa jirta. Fatiyaa irra caffaraa jirta ni gara. Miciyyoonis irra caffaraa jirti. Kunoo akkana akkas irra baatee gana naa ililchitan gana maarree taatan arra gammachuu tiyya arra maarree tiyya maali namitti hin qaanfatu xiqqoo takka isaa. Namni xiqqoo takka yaadee bar xiqquma takka qaanfata bara. Heerumte jaarsa namaa heerumte ammaa sirra baatee waan agartee haasofti isiinis. Heerumte akkuma heerumte maa calin jeen. Maali hunda sol baasee garaa nama gubsiisee amma isa tana kan hundi deemamti. Maali walii galli kanaa karoorroo dilli tana ooftu walii galli roorroo dila tana namarratti ooftu waan eessaa dhufe obboleessoo. Saba har xiqqoo takka hin yaaddu. Micoota ni garta waan isin baatee haasoo jirtu waan isin jechaa jirtu ni garta. Arra naa ililchaa jettee inumaa hordoftoota kiyya naa ililchaa. Maal ililchaniif? Mee wanni ililchaniif eessa jirti? Silaa nama nagayaa taate ni ililchaniif. Saboo namni ni heeruma. Dhugaadha dhiirtinis ni fuuti lama sadi fuuti rabbi karaa godhe. Dhalaanis jaartii jaarsa jaartii qabu ni heerumti. Heerumtee maa cal hin jeeni. Heerumtee asirra nu ililchiti nu ililchaatti. Inumaa gammachuu isii garsiisatti. Hordoftoota keenya dubbiin tun ta jalaa hafuu taatu miti. Nutis wanni waan akkanaa gad dhaabneef dhugaa jirtu fidnee isin garsiisuuf. Wanni miidiyaa kana gad dhaabbanneef dhugaa jirtu. Miidiyaan fi duraanis wooma akkanaatiif dhaabbate waa'ee tahariibaa nama tahariiba namarratti nama keenya karaa kanatti karaa yamanitti maallaqa buusaa jiru waan akkanaa kanarra dalagaa ture. Dalagu jiraas Namaas takka takkatti nama hattuu nama keenya kana karatti waan inni godhaa jiru as baasee as baasaa jira. Miidiyaa kanarratti isin garsiisaa jirraas ijoollee teenya karaa kanatti maallaqa buusanii tumanii akka fedhan godhan isin garsiisaa jirraas miidiyaa kana duraanuu tanaaf dhaabne waan haqaa teennee rabbiin Insha Allah haqa ni mura rabbi haqa fatiyaatis haa muru hordoftoota keenya namni du'aayiidhaanis nama cinaan dhaabbataa du'aayii godhaa fatiyaa fatiyaan ilmoo namaati shanyii leencaati shanyii namaati shanyii lafee barbaadan intala lafee barbaadan tajaan takka fatiyaati nama miskiina hogguu manii sii dheeyne ni dheeyna baarii saahiba keenya arra isaan nu aarse malee Ni dheeyna kabajaan isiitu ta addaa ta waan biraa nama keessa kaaftu dhugaa rabbii taate ummanni kaan qilleensarra beekan isin nuti wajji nyaanneet beekna itti dhiyaanneet beekna kabajaa isaa kabajaa isii maashaa allah kabajaan isii maal jee isin yaame akkuma afaan isii miskiinaa kana kabajaan isiilleen maashaa allah isin dhibbarraa dhibbatti. Akkana akkaatee nama dhaabbanne arra bahariif akkana akkaatee dhaabbatte habiibii malee takkaan jenneen san deebi'ee arra bahar tana hunda wallaalee miciyyoo isiirratti hanjamu miciyyoo isiirratti hanjamu miciyyoo ol baatee miidiyaa irratti jaartii isaa dibar takka fuudhe naa ililcha garaa nama gubu akkamitti itti dhiisa kana Bahar dogongora irra jirta. Jibbansa sii qabda jibbansa fatiyaa. Habiibii titi esiin jaadha naguma ittaan malee atis jaartii naguma ittaan malee duraanuu waan biraatiif deemte. Nagee keetiin kophaa irraa galchi. Viidiyoo tanni daawwatta nagee keetiin kophaa irraa galchi. Wanni fatiyatti ol fiddee mana isiitti ilmaan isii hojii rakkituuf hin jirtu jechuudha miskiintitti. Dhaab si qabna akka obboleessaatti, akka hiriyaatti, akka lammummaa si qabna. Tanumaafuu hordoftoota keenya viidiyoo tana sheer godhaa nuu facaasaa. Bahar tolcharra hin jiru abadan. Bahar tolcharra hin jiru. Dhiirti teenyaas baharii waan akkanaa hojjeteettanii waan hin taanetti hin seeninaa. Bahar karaa nuu baneettanii bahar karaa nuu baneettanii waan hin taanetti fuudhuu jechuudhaa miti. Fuudhaa hin fuudhinaa isin jechuu kiyyaa miti. Roorroo akka isaa tana. Magaalaa tana keessaa Ililliin fuudhuu barmaarreedha barmtuqishoodha jettan arra hoo maal jettan mee bahar abbaa mana kiyyaa ta'ee jira. Haadha mana Bahar Sufiyaan taatee jirti. Hayyee arroo maal jettan isin? Tuni roorroon roorroo honga dabarte ta obsan nama fixachiifte. Isinii galaa? Obsa fixanne abadan. Bahar ni dande'a maa waan kana haasoftan jee dhufee dachii nu jalaa haa maratu. Yoo dachiin tasaan dachii rabbiirra bobbaanee yaana ati nu nyaachiftu ati nu obaaftu. Haqa sitti himnaatiti karaa qabadhu. Mujrima fiddee miskiinaan hin cinqin. Mujrimummaa isii gocha isiin oofaa jirtuutu namaaf ibsa. Tun gaafii hin qabdu adeeroo. Akkasiin na adeera. Tun gaafii hin qabdu. Mujrimummaa isii gocha isiin dalagaa jirtu waan amma dura jette ta ammoo ol baatee jettee eegee heessee heerumte boodaas inumaa isa alhamdulillah waan hin barbaaddu harkadhee jettee asirra baatee nuuf viidiyoo ofirraa martee gadhiisu jirti garraa. Nutis waan isiin jettee fuunee asirra baafna ni haasofna boo. Haqaan nu haasofsiisaa ni haasofna. Dhaaphaa siif ililliinuu miskiina irraa gad dhaabbadhaa. Bahar siin jaaladha. Fatiyaas obboleettii tiyya dumaashii tiyya niin jaaladha. Garuu gocha keetittu immoo gocha gonkuma ilmi dhiiraa dhalaa irra dalaguu miti adeera kiyya haqaan si hima. Sirran qabu saahiba kiyya jee dhuguma sitti himeetiin si gargaara si gargaaru taanaas malee badii dhibbarraa dhibbatti seentee jirtaas akkatti jalaa baatu garuu sii beeka. Waan komattuu sin qabdu mataa kee komadhu. Waan komattuu sin qabdu mataa kee komadhu. Gocha dila kana amma amma dura obsite miti obsite. Deddeebi'aa deddeebiidhaan deddeebiidhaan maaluma bahar xiqqoo takka intala dhalaa si dhale dhalaa si dhale haadha qabda obboleetti qabda ilmaan dhalaa qabda sadi qabda ilmaan dhalaa maashaa Allah fi gurba tokko si dhalte ijoollee dhalaa sadii hojii Dhalaa sadii qabda inumaa dhalaan ati akkatti roorrisu jirtun dhalaa sadii qabda. Teetana yoo waan akkanaa irratti oofan ni feetaa? Tanumchaa himi. Teetana waan akkana irra oofnaan bahar ni feetaa? Akkuma ilmoo teeta dhaltee san garta sanarra dhaabi hammeenya siin feetu namni dhiirti itti roorrisuun hin feetu abbaan fedhe hin fedhu. Tanumaafuu maali duuba dubbiin akkanaa? Obboleessa kiyya karaarra hin jirtu haqaan si hima dhaab miskiintitti dhiigan xureessin miskiintitti hin hiraarsin fuute ala jiraachifadhu. Akka itti fuutettis ba'adhu waan sirra dhufaa. Nuti dhuga si himna. Akka itti walitti fiddee walitti araarsitee isaan kana tola gootus si beeka si laalla. Tanumaafuu ilillii filattee jirta. Haadha ilmaanii lafa dhiisuudhaaf jechuudha. Kanaaf sirrattiin galchattee irratti hanjamte. Yoo kalee barte keessattis yoo isiin ka waan taate gabbaatee jirti ilma jirti yoo isiin ka deemu taate ka dhugaan deemu taate anaatu irraa gabbaha jettee hordoftoota dura dhaabbattee haasofte jechuudha. Akkas ta'uu qaba irraa gabbahi ammallee irraa gabbahi siin jenna ammallee dhufnee siin jenna dhufneetiti siin jenna boo atis nama akka keenyaati. Dhageessaa dhufnee siin jenna irraa gabbahi ilma irraa gabbahi akkaniin baay'atsanitti irraa gabbahi. Wannummaan roorroo asirratti roorroo micoota irraa deddeebi'aa ooltuun hin jirtu. Ilmoo namaa ati namaa dhale. Ati hin uumanne rabbii uume boo. Rabbii uume malee ati hin uumanne. Sii uumate siituu horofa irraa tolfatte akka feete irra dhawattee irra fuutee ammaas deebitee kam jaartiin tee ililliin egaa ililliin ol baatee asii ililbeetii yanaa ililchaa jettu ustee itti ilaaltaa jechuudha. Immoo mana kanaa si dhiseetiin jira. Ililli isa fidadhu edanu. Akkam taate? Har'a ni kaa godhatteemi? Akkam taate? Har'uma galfadhu mana kana. Akkam taate? Akkam ta'uun. Hayyee. Akkam taate duuba? Baara akkam taata? Bara nama du'ee miti baara. Nama Saawwan jiru hundi bara. nama duute siin jedhe. Nama jiru. Way waan garaa nama gubate. Obboleeyyan kiyya sitti dheeradhe isinitti dheeradhe hanga viidiyoo biraa qabanne wal dachaanutti nagan nu jiraadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jala buuneti kallattiin isin dhiyeessinaan. Baay baay nagan naa jiraadha isiniin jaalladha.